An caatiin haraama jedhee dhibbarraa 2,000,000 godhee haasa'e. Jimaa bar haqama'uun haraami je'us arranuu haarayaa miti. Ka haraamillee ta'uu baattu aboo wanni kun karaa haadhaaf firraa wooma jibbaadhaa takkaa dhiisaa je'ullee agarre. Yoo inni dhibbarraa 100 caatiin halaala jedhe an dhibbarraa 2,000,000 caatiin haraama jedhee konfidensii guutuun haasaa jecha. Fadhuu 2,000,000 miti hanga fadhattii fi itti haayamanu. Akkamin namni maqaa da'awaa ba'atee maqaa sheekummaa ba'atee kan qaanfanne kijiba dila kana soba hanga kana ga'u. Caatii warri halaala jedhee dhiibullee ima jira. Caatiin haraama. Haraamummaa isaa ulamaani daliila 45 ol fidatan. Nama rabbitti amanee daliilli tokkollee hin gaya. Nama rabbitti amanee daliilli tokkollee hin gaya. Ulamaa'in daliila 45 ol fidatanii kitaaba irratti allafan. Har'a odoo kitaaban ta'in hisaabumaan yoo laalle jimaan dhiibbaa isiin ibaadaa irratti hin geettu, dhiibbaa isiin maatii irratti hin geettu, dhiibbaa isiin hawaasummaa irratti hin geettu, dhiibbaa isiin qabeenya fi misooma irratti hin geettu herreegamee keessaan ba'u. Dhiibbaa isiin gara fayyaatiin, gara maatiitiin, gara hawaasummaatiin, gara biizinasaatiin. Haraamummaan tokkichuu hin ga'a. Kanaaf jecha caatiin haraama, haraama warri ulamaan naannoo adda addaa warri halaala jedhuun warri immoo nama haraama jedhuun kana innuu haraami hin beeku jedhuun hin jira. Fakkeenya viidiyoo kana kiyya yoo dhagaye namoonni hedduun ulamaan gurguddaan nullee gurguddaa jennuun kan nu kabajnu innuu haraami hin beeku caatii maal haraami isa too haraami caatiin halaala warri jedhuun jira garuu ragaa ittiin qaban. Nuti ragaa 45 ol qabna caatiin haraama ta'utti. Caatiin shubahaata jedhan fakkeenyaaf. Shari'aan shubahaata itti kalaayaa jedhamu dhiisaa jedha. Dhiisaa jedha. Alaa kulli haal caatiin haraama. Yeroo guddaa caatii irratti hin finnu gaafii haarawallee miti naam. Muskira keessa seenu. Caatiin muskira keessa seenu seera muskira keessa seenti. Muskirri kun daangaa qaba hagantaa. Caatiin hin macheessiti. Warri irraa ittisu hin macheessitu. Biizinasii biyya keenyaa san irra dhaabata. Amma mootummaa nuti xiyyeeffattee jirti. Machaa'uu ulaagaa. Machaa'uun nam tokko machaa'uun maali? Ragaa qabatamaa tawaatura mutawaatira. Namni kana dhageeffatu ka dallanullee jiraatu akkuma inni haraama jedhee halaala jedhee konfidensii dhibbarraa 100 haasa'u an caatiin haraama jedhee dhibbarraa 2,000,000 godhee haasaya. Yoo inni dhibbarraa 100 caatiin halaala jedhe an dhibbarraa 2,000,000 caatiin haraama jedhee konfidensii guutuun haasaa jechaadha. Haraamuun michi machiin isii maali? Hisaaban qabdu. Of nama wallaalchisuun namni gamoo gubbaa jiru hin bararra jedhee gamoo gubbaa lafa dha'ee du'uun halkaniif guyyaa addaan wallaaluun dhiiraa dubartii addaan wallaaluun namuu argu kanaa beekuu dhabuun bariitee dhiitii addaan beekuu dhabuun kun herreega warri warri baqqaasu maal jedha hayi kijibaa tooriidha wanni akkasaa jimaayyoo alaa kulli haal mas'alaa fiqhiyyatun ijtihaadiyyatun farciyyatun mas'alaa fiqhiidha mas'alaa ijtihaadati. Namni halaala jedhelleen maa halaala jette jedhame laa yukaffaru walaa yubadda'u walaa yufassaq. Man qaala bihurmatihi laa yubadda'u walaa yufassaqu walaa yujahhal kamaa yujahhilu ba'du nnaas. Namni isiin halaala jedhe jaahilaa hin beeku maali alaa kulli haal jimaan maqaa naannoo garitti odoo naannoo garitti rakkoo malee naannoo garitti qama uunuu nama guddarraa haraama durri jedhan nama jimaan deemu hin saalfata. والإثم ما هاك في قلبك وكرهت أن يطلع عليك الناس. ما سياجتان وان قلبك كيسك قوقته نمن راسي أرجو جبت. أما كين يا جماعة Namni rogaa namni tartiiba qabu naannoo garitti yoo qabee deemee hin durroon badu jimaan deemame ta'u edaa mucaan badee jira edaa durroomee jiraas hin jedhan. Nama tartiiba hin qabne naannoo garitti naannoo garitti ulamaan gurguddalleen akka qama'uun jira alaa kulli haal jimaan haraama haraama naam. Waa'ee jimaadha. Yeroo hunda ni rafa ni ka'a. Ni rafa ni ka'a. Tokkumaa tuttuqee kaasa. Tokkumaa tuttuqee kaasa. Arra waaniin ragaa isin godhuuf hin dhufe arra. Maaliin ragaa isin godhuudhaa dhufe? Kajimaa qama'uun hin baanoon. Kajimaa hin qamaane. Kan nama jimaa qama'u arge. Kan nama jimaa qama'u dhage. Rabbiin hin ragaa isin godha. Mee asumatti naa deebisaadha. Nama jimaa qamee fooqii irraa utaaluu dhiisi. Booyuma takka tan irraan silaa utaaluu hin dandeenye. Niin utaala je'ee miilli gama gahuufii dhabee sababa jimaa qamee mirqaaneetiin walakkaa tana kufe takkaa dhageessanii. Shuf. Illaanuu namni kun namni waan sodaatu hin qabne mataan isaatuu sodaadhaa jetti Oromoon hogguunii fi mammaaktu. Illaa namni yoonii fi iftuulummaan tuni daanga nama dabarte bakka isiin namaan geessu. Rabbiin ragaa isin godha. Takkaa fooqii irraa utaaluu dhiisi. Hallayyuma xiqqoo takka. Tan miilli irraa achi nama ga'uu hin dandeenye irraa nama utaalu gartanii taa akkana ja'a. Yaa obboleeyyan keenya takkaa nama dhiiraatiin obboli intal jee takkaa gartanii sababa jimaa qabamuudhaatiin. Intalaan obboleessa gurbaa nama jee takkaa gartanii akkamin namni maqaa da'awaa ba'atee maqaa sheekummaa ba'atee kan qaanfanne kijiba dila kana soba hanga kana ga'u fadhu miliyoona 2 miti hanga fadhattii fi itti haayamanu yoo wanni aarsee jiraate immoo miidiyaa duratti as bahee nama saniin aarsaadhaaf kanaan aarsaadhaaf qoma dhawatee jechuun hangam takka sadarkaa ilmiidhaatii fi sadarkaa da'awaadhaa gabbuufti. Mee Rabbi sodaadhaa isiniin qaba nama sababa jimaa qama'uudhaatiin sadarkaa tana gee. Yaa jara keenya namni yoonii fi murteesse bar jimaa bar haa qama'uun haraami je'us arranuu haarayaa miti. Ka haraamillee ta'uu baattu aboo wanni kun karaa haadhaaf firraa wooma jibbaadhaa takkaa dhiisaa je'ullee agarre. Kan inni kun waanuma kamuu baay'ee takkaa nyaatanis dhiisanii sumaa qamaanis dhiisanii sumaatii mika je'us agarre. Kan shuba haadhaaf irraa ani irraa hin dhaabbadha je'us agarre. Baran kanaa mika ajaa'iba natte. Gurra kiyya kana dhugoomsuu dadhabeetiin laata namuma da'awaan godha je'u. Laata waan garaa keessatti haasa'uudha jiru haasa'uudha jira moollee laata waraabuu if quban qabu. Innummaan waan jimaarra nama mirqaansuu qamee na fakkaatteen. Waan jimaarra nama macheessee jechuu jira mire kan jimaarra jimaa fi wallee bunaa fi waan biraa takka walii idaatee as bahe malee namni saniif humaafuu sila aalama mileenata kana dura dhaabbatee fooqirraa barara. Adillaa 40 fi wayiitti jira. Adillaa wallee tanuma fooqirraa bararuu taakka. Halkanii guyyaa adda wallaaluu 2. Dhiiraa fi dubartii adda wallaaluu 3 kana ragaan ati himtu. Yaa jara keenya waan hin taane dubbattanii waan hin taane illee nama hin dubbisina. Gama biraatiin ergaa biraatiin qaba. Namoonni gariin ammas haaraa mi'achuu dubbachuu dadhabeeti. Kan nuti beeknuu jira. Kan nu birattuu aboo jimaa kana silaa isinuma sodaanne malee fatwaa ni goona jechaa jiru. Ganaa ulamaa walitti qabnee fatwaa irra goona. Ulamaan ganaa walitti qabdee ati jimaa amata 100 meeqa. Namni jiraateen kanarra fatwaa baaftus hin jiru ifilleen sobin. Ifilleen sobin. Kan eeggatu ajaa'iba na ta'a fatwaa ganaadhaa akka Oromiyaatti walitti dhufanii fatwaa godhanii akkana fatwaa godhan jee kasan eeggatus. Innummaanuu kanummaan dhalatee addunyaa tanarra deemuu waan dhaladhe moo hin dhalanne ka fatwaa fi eeggatu na fakkaata. Saniifuu min al-ilmi an ya'rifa ar-rajulu qadrahu jedhanii namni sadarkaa fi beekee dhaabbachuudha gaarii. Yeroo gariin maal wanni ajaa'iba natti ta'u ulamaadhaa dhiisaa ulamaadhaa dhiisaa duuba ulamaadhaa dhiifameetu gamtaan ulamaadhaa bakka takka dhaabbatee feetan xayyaaraan feetan makiinaadhaan jee ulamaa tami maas tolchuuf yaatanii ulamaa. Artifishaala bidaa tokko tolchuu yaatan moo kafe ka tolchuu yaatan. Ulamaa'iin isin harree isaan asitti irraanfattanii dagattanii isaan gubbaadhaan dhuftanii fatwaadha goona jettanii akkasi qoma dhiibdan san bar. Ulamaa'iin biyya Su'uudiidhaa ka akka Useymiin yeroo ulama gaafataman waa'ee jimaadhaa nuti waa'ee jimaan beeynu jallaal ulamaa dhugaadhaa. Ulamaa'ii biyya saniitiif dhiifna ja'a. Ulamaa'ii biyya saniitiif dhiifnaa isaanii waa'ee jimaadhaa beekaa ja'a. Isin deebitanii ulamaa'ii tana tolchuudhaaf yaatan moo gana moosamii irraa akkasii gabbuusuudha yaatan. Nama sobuu bira kuttanii ifin sobinaadhaa keessaa bahaadhaa isin hin jenna. Ergaa xumuraa. Ergaa xumuraa. Taniin jechuu barbaadu nama ifiifuu ooyiruu isaa keessa jimaan jiru. Nama deebi'ee yookaan ooyiruu fira isaa keessa jiru. Ka ifiifuu yoo magaalaa dhaggalees waa'uma jimaa san dalagachaa as bahee ka har'a protokoola jee tottolfatee qaqqaanfatee waa'ee jimaa kana dubbannee waluma eegu ka walii eegu. Booddee siinii haraami jechuudha ta'anii uummanni kun si eeggata. Hawaasni kan kee kun si eeggata. Yoonii fi akkuma isaanii kana jechuu ka keessaa qabaatu taates as bahe. Yookiin ammoo cal jettaniillee cinaa babaa'uu cinaa deddeemtanii tanamaarree hin jiina. Laalanii ergaan kiyya gabaabduu narrallee laalinaadha. Hanga yoonii fi haaraami jechuu san irratti adillaa hadiisaa quraanaa fidde. Faalarraasi walayni amma duraas isiniin irra deddeebi'aan oolu. Laakiin ammoo qowli tokkochii funaanaa kijiba soba buhutaana uumaa fooqirraa utaala jechaa waan nuti beeknu. Diimtuudhaan gurraatti jechaa gurraachiidhaan diimtuudha jechaa namni si dhaga'u hin jiru ciqilee sayyoon fi dhaqqabdee ifarraa biisiin jenna. Naamusa keessan godha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.